Tola, akkam jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii Gadaa Dijitaalii nagaan ibsanii gara chaanaalii keenyaatti dhuftan jenna. Har'a chaaptar 2 koorsii Python Fundamentals waliin jalqabne keessa chaaptar 2 waa'ee digital systemii waliin ilaalla jechuudha. Har'a digital systemii jalatti Boolean algebra in the logic gates kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Yeroo darbe waa'ee maalii waliin jalqabne waa'ee computer programming introduction isaa waliin ilaalle computer programming maalidha, type akkamiitu jira, tool akkamii nu barbaachisa programming wayii barreessuudhaaf kan jennu basic isaa waliin ilaalleerra. So har'a immoo computerri yeroo har'aa fayyadamnu hundi isaaniiyyuu dijitaalidha. So kanaafuu digital circuit hojjechuuf kan nu fayyadu immoo maalidha, digital logic gate kan jedhamu jira. Kanaafuu basically Boolean algebra fi logic gate operation akkamitti ilaalla kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. So Boolean algebra maalidha? Boolean yeroo mathematics algebra jechuun maalidha? Working with what? Variables. Variableedhaan kan hojjennu mathematics keessatti algebra jennaani. Garuu as keessatti Boolean algebra kan jennu maalidha? It is mathematical foundation of digital logic deals with binary values. So as keessatti variable akka mathematically keessatti kan barbaanneen value barbaanneen bakka buusnee hojjennatu hin taane Boolean algebraan variable nuti fayyadamnu this binary number 0 or 1 dha jechuudha. So Boolean algebra is algebra of truth value. Truth value jechuun value'n circuit tokko at a time yookaan 0 dha yookaan 1 dha. So truth value sana and the operation performing on them which is used in digital circuits. So digital circuit way design gochuudhaaf maal gochuu jechuudha, operation way hojjennaa jechuudha. 0 and 1 kanarratti maal hojjennaa, operation garaagaraa hojjennaa. Operationonni as keessatti hojjetaman jiru ni ilaalla jechuudha. Logical statement can have either two values, yes or no. At a time logical statement 0 fi and 1 qabaachuu hin danda'u. Maal keessatti? Digital circuit yookaan digital system keessatti yeroo tokkotti value statementichaa yookaan 0 dha yookaan 1 dha jechuudha. Malee at a time 0 and 1 wanta jedhamu digital system keessatti jechuudha. Amma kanaafuu Boolean 0 and 1 do not represent actual number but instead it represent the state or logical level. Egaa 0 and 1 kan jennamu normally value 0 and 1 yookaan actual number otoo hin taane 0 jechuun maalidha? Circuitiin kun false yookaan off irra jira yookaan low yookaan no yookaan open switch. Open switch jechuun maalidha? Switchiin open irra taanaan maaltu hin jiru? Ifaan akka kanaan hin jiru jechuudha. Open switch irra taanaan. Kanaafuu yeroo kana maaliin bakka buusna jechuudha? Logical zero. Waa tokko false jechuudha. Statement logical statement wayii false gochuu barbaannu maal ta'a? 0 yookaan off goon yookaan low dha yookaan no dha yookaan immoo open switch dha jechuudha. Hiikti 0 kana as keessatti logical circuit keessatti. Hiikti 1 immoo maalidha? True. Onidha. Switchiin tokko onidha jechuun logical value isaa 1. Switchiin tokko closed dha jechuudha. High dha jechuun ammas waan tokko value isaa high dha jechuun logical value isaa 1 dha. Yes jechuun 1 dha. Kanaafuu 0 and 1 as keessatti fayyadamnu actual number 0 and 1 beeku otoo hin taane 0 gaafa jennu value kana bakka bu'aa jechuudha. False, off, low, no, open switch. 1 immoo logical value 1 immoo maal bakka bu'aa? True, on, high, yes and closed. So amma inni kun maal jechuudha? High or logical 1 dha jechuudha. Kun maal nuu kennaa jira? Ifa nuu kennaa jira. It is high. So logical value nuti bakka buusuutti hin dandeenye 1 dha jechuudha. Yoo maal ta'eefa Boolean kun yoo switchiin closed ta'edha. Kanaafuu it is logical value is 1. Inni kun immoo dhaamaadhaama. Kanaafuu maal ta'a jechuudha? Inni kun immoo logical value isaa
0 jechuudha. Inni biraa truth table. Truth table immoo inni truth table is a means of describing how logic circuit output depends on the logical level represented at circuit input. So truth table maal irratti argisiisa? Circuitiin sun dhumarratti outputii maalii nuu kenna? Based on what? Based on inputs. Inputii kanarratti hundoofne outputii akkamii argannaa kan jedhu describe yookaan immoo represent gochuuf kan nu fayyadu truth table dha jechuudha. Fakkeenyaaf A and B kana A fi B inputiin qaba. Garuu asitti opereeshinii maaliin hojjedha? Opereeshinii maaliin hojjedha? Outputii X jedhamu. Kanaafuu outputii X kun maalirratti hundaa'a jechuudha? Value inputii kanaa fi opereeshinii asitti hojjedhu. Opereeshinii asitti hojjedhu opereeshinii logical circuit keessatti yookaan immoo logic gate keessatti opereeshinii baay'eetu jira. Kanaafuu result X kan argachuudhaaf inputii A fi B kanaa fi opereeshinii asitti hojjedhu murteessaadha. Fakkeenyaaf 1 1 isaan kun inputiidha, kun immoo outputii. Kun inputiidha, 0 inda 1 inputiidha, outputiin 0. 1 inda 0 inputiidha, outputiin 0. 0 0 inputiidha, outputiin 0 dha. Garuu maalirratti hundaa'etu kana naa'u hin allaala. So isa resultii amma outputii kana argachuudhaaf maaltu jira? Basic logic operator. Operatorota jira. Operatorota wayii irratti hundoofneetu maal hojjenna? Outputii isa ammaa kana hojjenna jechuudha. So basic logic warra jennuun isaan kana sadanidha. Or operator, and operator, not operator. Isaan kun basics. Basics what? Basics operatorii. Operatorii basics ta'anidha. Garuu kanarratti kan dabalatu jira. Fakkeenyaaf NAND. Kana jechuun not and. Endaan jira miti amma endiin basicidha. Notiinis basic. Walitti finne not and. Isheen kun immoo operatorii biraati jechuudha. Basic miti garuu kan biraa NOR kan jedhamu jira. NOR. NORin kun immoo maalidha? Not or jechuudha. Resultii oriidhaan arganni kompilimentii isaa yookaan immoo riivarsii isaa gaafa kenne maal operatorii maaltu jedhamu jira? NOR kan jedhamu jira. Inni kan biraa XOR. XOR kan jedhamus immoo operatoriin biraa jira. Kanaafuu ilaallaa jechuudha tokko tokkoon sattaanutti. Or operatoriin maalidha? Operatoriin maalidha? Operatoriin maalidha? Isaan kanas immoo ni ilaallaa jechuudha. Ishee jalqaba or operation. Or operation nuti hojjennu or gate fayyadamne maalidha? Boolean expression for or gate expression. Or gating akkamitti boolean akkamitti represent goona? A or B jechuun isheen kun amma inputidha. A or B resultii outputii maalii nuu kennaadha. Kana jechuun oriin maaliin bakka buuti? Mallattoo pilaasii kana. Mallattoo pilaasii kanaan bakka buusna jechuudha orii. So kana jechuun A or B gives result what? X. The expression read as X is equal to A or B. Yookaan A or B resultii X jedhamu kennaa jennee dubbisna jechuudha. Inni kun boolean expression yookaan immoo bifa booleaniitiin gaafa keenya akka kanaan barreessina. Bifa geetiitiin immoo gaafa barreessinu kanaan jechuudha. So akka kanaan maal barreessina? Kun amma or geetiidha. Mallattoon kun or geetiidha. Then inputiin isaan kanadha jechuudha. Inputiin kanadha. Outputii maal uume jechuudha? Outputii X jedhama. Kun A or B resultii X jedhamu kenne jechuudha. Inni kun immoo maalidha? Truth table. Truth table waaniiti? Truth table or gateeti. Esh. Truth table kana akkamitti hojjenna kan jennu ilaallume. Truth table kana akkamitti hojjenna? Truth table tokko jechuudhaaf maal beekfamna? Input combination. Combinationii inputii kan 0 0 0 1 1 0 1 1 kan akkamitti barreessina? So combinationiin kun meeqa ta'uu danda'a kan jedhus immoo adda baasu. Combinationiin kun meeqa ta'uu danda'a? 2 the power of n, where n is what? Input, number of inputs. Number of inputs.
input combination keenya truth table keessatti maal ta'a? 2 the power of n. n keenya number of input jechuudha. Fakkeenyaaf asitti input meeqa qaba? A and B input lama qaba. So combination input kana meeqa qaba jechuudha? 2 the power of 2. So 4. Combination afurii qaba jechuudha. Combination afur jechuun binary number 0 dha hanga 3 tti barreessu jechuudha. Binary number 0 dha hanga 3 barreessu. So binary number tutorial itti aanutti ni baranna number system. Kanaaf maal gootu? Dhuftanii binary number isaanii equivalent 0 hanga 3 barreessitu jechuudha. Kanaaf amma maalan godha? Input A, input B and the result asitti immoo maal jechuudha? A or what? B. Esh. Kanaafu 0 hanga 3 binary number jedhamte 0 jechuun 0 0 1 jechuun 0 1 kun 1 bakka bu'a ilaalla booda 2 jechuun immoo 1 0 dha 1 0 dha 3 jechuun immoo 1 1. Kanaafu input combination kana qabdu taana maal irratti hundooftanii hojjechuuf tuudha? Operator as jidduu jirutti hundoofnee hojjennaa jechuudha. So operatoriin kun or operatoriin yoo maal ta'e output isaa 0 dha, yoo maal ta'e output isaa 1 dha. Outputiin or geetii yeroo kam 1 ta'a? 1 kan ta'u or geetiin at least 1 input. One input is high. High. Inputiin tokko yoo xiqqaate inputiin tokko high yookaan 1 dha taanaan outputiin nuti argannu maalidha? 1 dha. Or geetii keessatti. At least 1 input is high. Kanaafu inputiin nuti qabnu keessaa yoo xiqqaate tokkoon isaa tokkodha taanaan outputiin isaa immediately maal ta'a? Tokko ta'a. Oriin gaa yeroo kan outputiin isaa 0 ta'a yoo both 0 ta'a. Both 0 or what? Low. Logical level yookaan logical value input keenya lachuu 0 dha taanaan input 2 qabna taanaan lachuu 0 ta'e. Input 3 qabna taanaan sadanuu yoo 0 ta'e. Hundi isaanii inputiin low dha taanaan outputiin nuti qabnu 0 dha. Garuu inputii keessaa inputii value tokkoon isaa high dha taanaan tokko qofa miti. At least 1 dha taanaan high dha jechuudha. Kanaafuu ruulii kana irratti hundoofnee resultiin kun maal ta'a? 0 or 0. Kanaafuu amma kun lachuun isaanii low dha. Kanaafuu maal jechuudha? Outputiin keenya 0. Eshi 0 or 1. Kanaafuu 1 hin jira. 1 or 0 1 1 or 1. Kanaafuu A or B akka kanaa ta'a jechuudha. Truth table isaa akka kanaatti dhufan isaan kun. Kanaafuu ruulii isaa beekamu 0 akkamitti dhufe 1 maaliif dhufe 1 maaliif dhufe isa jedhu 1 kan dhufu yoo at least inputii keessa tokko jiraannaan high taanaan 1 ta'a. Inputiin keenya hundi isaanii low taanaan maal ta'a? Outputiin x outputiin orii 0 ta'a jechuudha. Operatoriin biraa end operation kan jennudha. End operation immoo akka kanaan barreessina A and B jechuudha. Inni kun yookaan immoo walumatti finnee barreessuu dandeenya. A B akka kanaan walitti butee barreesseera taanaan kun A and B gives the result x jechuudha. So x is equal to A and B jenna. Esh mallattoon isaa kana fakkaata. Simbooliin indigeetii kanadha. Inni kun D shape dha. Garuu horiin maal tureeyyuu horiin xiqqoo akka kanaan karbii qaba. Karbii qaba. Laala isheen kun karbii qabdi. Isheen or jedhamti. Indaan immoo D shape. Kanaafuu asittis inputii lama outputii tokko uume jechuudha. Eshi ruuliin kunis jira qaama. Indaan immoo maal ta'a? Indaan immoo ammas
combination of inputiin akkuma isiniin jedhe to the power of n dha. Yoomiyyuu. Kanaafuu inputii lama qaba A inda B inputii lama qaba. Kanaafuu input combination meeqa qabachuudha to the power of 2 4 inputii jechuun binary number from 0 to 3 barreessu. From 0 to 3. From 0 to 0. Kanaafuu A, B, inni kun immoo A inda B jechuudha. Kanaafuu 0 jechuun 0 0 0 1 1 dha kuni 1 0 2 dha. 1 1 immoo maalidha? 1 3 dha jechuudha. Kanaafuu amma resultiin an argadhu maal ta'a? A inda B maal ta'a? Ishee akkuma oorii ruuliin jiru outputiin x'n kun end operator keessatti maal ta'a? 0 kan ta'u outputiin 0 kan ta'u yoo at least one input is 0. Inputiin tokko yoo xiqqaate 0 dha taanaan yookaan low dha taanaan maal ta'a? Inputiin keenya at least yoo xiqqaate wanni tokko qabaannaan 0 tokko qabaannaan yookaan low qabaannaan outputiin keenya maal ta'a? 0 ta'a. Outputiin keenya 0 ta'a jechuudha. Outputiin keenya waan kan ta'u immoo yoo maal ta'edha? All inputs should be what? High. Should be high. All inputs. Inputii lamas yoo qaban lachuu waan ta'uu qaba yookaan lachuu high ta'uu qaba. Sadis yoo qaban sadan high ta'uu qaba. Maal ta'u? Outputii waan argachuu. Kanaafuu isaan ala taanaan garuu inputii jiru keessaa tokkoon isaayyuu 0 taanaan maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu 0 inda 0 0 0 inda 1 0 hin jira. Kanaafuu 0 1 inda 0 1 inda 0 0 1 jiru 0 1 inda 1 maal ta'a? Kunimmoo all are high. So high inda high or 1 inda 1 maal ta'a jechuudha? 0 inda 2 maal ta'a jechuudha? End operationiin akka kanaan hojjetama jechuudha. Inni biraan not operation. Esh kana not operation immoo oriif endarra maaliin gara ta'a? This unary operation. Unary. Warra ammaa binary dha miti. Yoo xiqqaate maal qabachuu qabna? Inputii lama jidduutti hojjenna. Enda yoo ta'e A inda B, or yoo ta'e A or B jennee hojjenna miti. Kanaafuu wanni lama qaba. Operandii lama. Isaan kun operandii jedhamu. Inni kun operator jedhama. Kanaafuu operandii lamaa fi isaa ol qabataana wanni kun binary fi isaa olidha. Kanaafuu amma oriin garuu noottiin garuu maalidha? Unary tokkitti irratti hojjechuu dandeessu. It take only one input value. Kanaafuu value tokko irratti hojjenna jechuudha. The boolean expression for not is this. Kanaafuu not A jechuudha kun amma. A otoo hin taane not A jechuudha kun. A irratti maal barreessitu? A irratti akka kanaan highlight yoo barreessitan maal jechuudha? Not A. Kana jechuun inputiin koo 0 dha taanaan outputiin koo maal ta'a? 1 ta'a. Inputiin koo 1 dha taanaan inputiin maal ta'a? Outputiin maal ta'a? 0. Kanaafuu akka kanaan complement yookaan inverse isaa jechuudha. Yookaan immoo akka kanaanis barreessuu dandeessu. A complement. Akka kanaanis irraa. So the above expression read as x is equal to inverse of A. X inverse of A. Inverse iti malee A miti jechuudha. Also known as inversion or complementation. So noottii kanaa maal jechuu dandeenya? Inversiinidha yookaan immoo complementidha jechuu dandeenya. Naan barreessuu dandeenya saniin jedheera. Kanaafuu inputiin koo 0 dha taanaan not A jechuun maalidha? 1 dha. Inputiin koo 1 dha taanaan 0 dha. Then mallattoon ittiin bakka buusu immoo kanadha. Noottiin kana gooneetu ishee kanarratti fennee kanaan keenya jechuun this not. Fakkeenyaaf asii A dha taanaan jidduu kana maaltu jira? Not A dha. Kanaafuu resultiin asitti argadhu maalidha jechuudha?
Kanaafuu een kun amma 0dha taanaan outputiin kun maal ta'a jechuudha? 1. Outputiin kun 1dha taanaan A complement 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu argitu asitti amma highidha inputiin. Outputiin immoo maal ta'e? Low. Inputiin lowdha. Outputiin high. Inputiin highidha. Outputiin low. Input low, output high. Now inverse jechuudha. This is A, this is X. X is inverse of A or X is complement of A jechuudha dandeenya. Then the next is how to describe the logical circuit algebraically. Algebraically akkamitti represent goonamu describe goona. Any logic circuit can be built from the 3 basic building blocks. So logic circuitiin kamiyyuu maal irratti hundaa'anii hojjetu? Isaan kana irratti hundoofneeti bakka. Or and not. Isaan kana irratti hundoofneeti. For example, X inni kun maadhaam A and B or C. Isaan kun walitti dhufanii logic geetonni kun sada walitti dhufanii maal naa kennu? Resultii tokko, outputii tokko naa kennu jechuudha. Isaan kunoo A or B or hojjedheen sana booda and C. Mee isaan kana truth table isaanii hojjennu. Truth table isaanii hojjennu. Jalqaba maal haa goonu? Inputii meeqa qabna? Inputii 3 ABC. Asis inputii 3 qaba ABC. Kanaafuu combination of inputiin keenya maal ta'a jechuudha? To the power of n to the power of 3. Kanaafuu meeqan qaba? Input combinationii 8 qaba jechuudha. 8 jechuun maal gootu jechuudha? From 0 to 7 maal barreessina? Binary number. Binary number. Numbering barreessa jechuudha. Esh amma isa kamiifaa hojjedhu? Mee isa jalqabaa kanaafaa hojjedhu. Isa jalqabaa kanaaf. Esh input A, input B, input C. Sana booda maaltu jira? A and B jira. Kanaafuu A and B nan hojjedha. Sana booda maaltu jira? A and B irratti immoo maaltu jira? Oriitu jira. A and B sana risaattiin asitti argadhe immoo maalan godha? Oriin godha jechuudha. Siifaan. Kanaafuu X'iin maal taate jechuudha? Ishiin kun X'dha jechuudha. X'iin kun A and B or C jechuudha. Mee inputii barreeffadhu dura. 0, 0, 0, 0, 0, 1. 0, 2 jechuun 0, 1, 0dha. 3 jechuun 1, 1, 0. 4 jechuun 1, 0, 0. 5 jechuun 1, 0, 1. 6 jechuun 1, 1, 0. 7 jechuun 1 isa sadi. Inni kun 7dha. Inni kun 0dha. Inni kun 1dha. Kun 2dha. Kun 3dha. Kun 4dha. Kun 5dha. Kun 6dha. Kun 5dha. 5. Maannu 7. 7dha. Kanaafuu amma maal hojjenna? And B hojjenna. And B jechuun inputii lamaan kanaafan hojjedha jechuudha. Input 0 and 0 maalidha? Endaan yoo maal ta'e waanii ta'a inni yoo inputiin lachuu waanii ta'edha malee inputiin 0 tokko keessa jiraannaan 0dhuma ta'a outputichi. Kanaafuu kun 0 naa ta'a. 0 and 0 0 0 and 1 0 0 and 1 0 1 and 0 0 1 and 0 0 1 and 1. Kanaafuu 1 and 1 maal ta'a? 1 1 and 1 1. Kuni resultii maaliiti? 0 A and B jechuudha. Then A and B san argadhe immoo maalan godha jechuudha? C faanaan horii hojjedha jechuudha. Kanaafi kanan amma. Kanaafuu 0 or 0 0. Horiin immoo yeroo kam waanii ta'a? Yoo lachanuu yeroo kam 0 ta'a? Lachanuu yoo 0 ta'an. Inputiin qabu lamaan keessaa lachuu 0 ta'an 0dha. Garuu
Yoo xiqqaate inputiin tokko waanidha taanaan outputiin koo waanidha. Kanaafuu waan inda 0 1 0 inda 0 0 or 0 0 1 or 0 1 0 or 0 0 1 or 0 1 0 or 1 1 1 or 1 1. Kanaafuu resultiin x gate maal ta'a jechuudha? Isa kana ta'a jechuudha. 0 1 0 1 0 1 1 1. Kanaafuu isa lammataafis akkasumatti hojjettu jechuudha. Isas maal gootu? Dura ABC inputiidhaaf akka kanaan combination isa barreessinaa. Then kun bracketti keessa waan jiruuf maal goona? A or B jalqaba hojjennaa. Akka kana A and B hojjenne kana A or B dura hojjenna. A or B hojjennaa then maal goona? C faana ammoo isa sitti C faana OR goone sitti garuu maal goona? Indaa goona jechuudha. Kanaaf resultiin argannu addadha. Hojjedhaati ilaala. Inni kan biraa isa hojjenne kan akkamitti maaliin bakka buusna? Logical circuitidhaan. Akkamitti bakka buusna? Logical circuitidhaan. Kanaafuu maal goona amma kana? Inda A and BC. Jalqaba maaltu jira? Inputii maalan qaba? A n qaba. B nan qaba. Then C nan qaba. Jalqaba A and B dha miti. Indaan maaliin bakka bu'an? D isa fakkaatu. Kun A and B dha. Kun asitti A and B jedhee barreessuu hin danda'a. Inni itti aanu immoo C faana. C'n immoo dhuftee asiin. Resultiin A and B immoo maal naa ta'a? Isa kanaaf inputii ta'a. Kana booda isheen xiqqoo karbii qaba. Inni kun D shape'idha. Inni kun immoo karbii wayii qaba. Inni kun immoo maal jechuudha? X keessanidha jechuudha. X keessan. So X keessan maalidha jechuudha? A and B or C jechuun kanadha. Bifa digital circuittiin yookaan logical circuittiin akka kanatti bakka buusuu dandeenya jechuudha. Inni kun immoo maal ta'a? Jalqaba OR A B C. Jalqaba maalan hojjedha? Ammattuu waan qabuuf bifa karbii kanaan isheen kun amma maalidha? A or B. A or B. A or B kun immoo resultiin isaa akka inputitti C faana maal ta'a? Inda ta'a jechuudha. Isheen kun akka tokkotti akka inputii tokkotti kunooti. C'n immoo inputii kunooti qabdi. Then akka kanaan D shape X. X'n inni asii maalidha? A or B. A or B and C. C jechuun kana. And isheen kun D shape'idha. Isheen golboo qabaachuu hin qabu. Kanaafuu logical circuittiin algebraa kana akka kana algebraically barreessuu dandeenya. Circuitii isaa immoo akka kanaan kaasna. Kun immoo true stable isaaniiti jechuudha. Asirraa ilaaluu dandeessu. Inni kun immoo maalidha? Evaluating logical circuits. Evaluate haa goone. Value'n X meeqa? Yoo inputiin 0, P'n 1, C'n 1, D'n 1 yoo ta'e maal ta'a? X'n kun meeqa ta'a? Maal ta'a? X'n kun evaluationii yookaan immoo resultiin numa maal ta'uu qaba? Yookaan 0dha yookaan 1 ta'a miti ree. Kanaafuu maal ta'a? Inputii kana irratti hundaa'ee akkasuma opereeshinii kana irratti hundoofne maal ta'a isa jedhudha. Amma inputii meeqa qabna? Inputii meeqa qabna? Inputii ABCD. True stable hojjenna yoo ta'e amma to the power of maali ta'a? To the power of 4 ta'a. Kanaafuu to the power of 4 meeqa? 16. Kombinaashinii 16 barreessa. Amma isa barreessuu hin qabnu nuti garuu maal haa kaasnu? Diyaagiraamii isaa kaasnu. Diyaagiraamii logical circuitii kana. Kanaafuu maalan godhamu?
inputii koo arfanuun irraan gadee barreeffadha. A, B, C, D. Kun normal inputiidha. Jalqaba maaltu jira? A negate. A maal ta'eera? Kompilimentii ta'eera. Kompilimentii maaliin bakka buuti? Ishee kana. Kun amma A complement jechuudha. Then B and C. B and C. B fi C immoo maal ta'eera? B and C qofa otoo hin taane A complement B C maal ta'u? End haa ta'u. Akka tokkotti dhufanii maal ta'u? End. Akka amma isa amma asitti jiru maal godheera? Fixeera nama. A complementii godhee then A complement and B and C. A complement and B and C. Resultii kana naa kennu isaan immoo walitti dhufanii. Kana booda maaltu hafa? A or D. A or D hojjedha. A amma asiin fudhatoo hin taane eessaan fuudhuu qaba? Iddoo kana otoo complementii hin ta'in. Otoo complementii hin ta'in jechuun isheedha. Diin immoo inputii D kanadha. Achirratti maalan hojjedha? Oorii. Ishiin kun A or D resultii argadheera. Sana booda garuu maal godhe? Kompilimentii isaa resultiin argadhe nageetii isaa bakka amma dhumarra ga'eera. Dhumarratti inni kun maal ture? A complement inda B inda C isa kan inni kun immoo A or D complement then jidduu isaanii maaltu jira? Indaatu jira. Ishiin kun indaadha jechuudha. Kanaafuu dhumarratti maaliin wal qabsiisa? Inda D shape isa kanaan wal qabsiisa jechuudha. Kanaafuu X'n koo kanadha. X'n koo kana ta'a. Resultiin koo meeqaa ta'uu garuu? Input combinationiin ani kennuufama A'n 0dha. 0. B meeqanne? 1. C'n 1. D'n 1. Inputii 0, 1, 1, 1 ta'a taanaan X maal ta'aadha? Meeqana hojjenna? A'n asitti 0dha. Asitti maal ta'a? Kompilimentii ta'eera waan ta'eef 1 ta'a. Asitti kuni B 1dhuma, C 1dhuma. Kanaafuu 1 inda 1 inda 1. Indaan kun maalidha? Hundi isaanii 1dha taana outputiin argadhus maalidha? 1dha. Akka. Asittuu A'n 0dha. Kompilimentii hin taane waan ta'eef jechuudha. Kompilimentii hin taane. Kun immoo maalidha? D'dha. D'n immoo maalidha? 1dha. 1. Kanaafuu 0 or 1 jechuun maalidha? Inputii 1 jiraannaan yoo xiqqaate outputiin koo maal ta'a? 1dhuma ta'a. 1. Garuu resultiin kun immoo maal ta'eera deebi'eeti? Kompilimentii ta'eera. Kanaafuu not 1 jechuudha. 1 inni ture maal ta'a jechuudha? 0. Inputii warri ta'uuf inni kun immoo maal ta'a jechuudha? Kun 1dha. 1 inda 0. X maal ta'a jechuudha? 1 inda 0. Indarratti inputiin tokko 0 dha taana X'n kun maal ta'a? 0 ta'a. Kanaafuu sarkiitiin kun loojikaal sarkiitiin kun maal ta'a jechuudha? Loodha jechuudha. Akka kanaan ilaalla. Kanaafuu ordarii kana eeguu qabna gaafa hojjennu bitaa gara mirgaatti hojjechaa deemna jechuudha. So this is it. Ilaaluu dandeessu X is 0. Inni kan biraa NAND geetiidha. Basically logic geetii sadii qabna jenneeyyuu OR gate, AND gate and what?
not get. Isaan kanarratti hundoofne geetiiwwan kaaniif jiru isaan keessaa NAND gate. NAND gate jechuun not jechuudha. Result end arganne nageetii jechuudha. Nageetii yookaan inversiidha. So inni immoo akkamidha? D-shape kun amma D-shape'n endaa ture miti. Asirratti gaafa daballu pointii wayii yookaan versionii qabu jechuudha isheen. Kana jechuun amma A and B but this negate. Nageetii qabdi jechuudha ofirraa. Kana yookaan immoo akka kanaan barreessuu dandeenya. A and B jechuun maalidha? A and B kun amma asitti A and B dha kuni not jechuun immoo maalidha? Not A and B irratti daballaa jechuudha. Resultiin isaanii immoo maal ta'u? Endaadhaaf hojjannaa dura then resultii endaa arganne immoo maal goona? Nageetii yookaan inversii goona jechuudha. Kanaafuu 0 and 0 maalidha? 0dha. 0 and 1 0dha. Inputiin tokko 0 taanaan endaan yeroo kamiyyuu outputiin isaa 0 ta'a. 1 and 0 0 1 and 1 1. Isa kana maal goona jechuudha? NAND jechuun isa kana inversii isaanii jechuudha. Inverse of 0 not 0 1 not 0 1 not 1 jechuun 0 dha jechuudha. Kanaaf inni kun NAND yookaan not end jennaani. Inni biraan OR gate. OR gate miti NOR gate. NOR gate jedhani kun. NOR gate immoo maalidha? Boolean expression for NOR gate. For NOR gate operation is like this. Inni kun immoo A or B hojjenna then achirratti maal goona? Nageetii isaa hojjenna jechuudha. Resultii A or B arganne maal goona? Inversii isaa. Presentii gaafa goonu simbooliin isaa immoo dura maal hojjenna? OR hojjenna. Dhumarratti immoo ishee kanarratti denotation kun maal bakka buuti? Inverse of A or B jechuudha. Yookaan immoo akkuma NAND sana dura OR qofaatti hojjenne achi taanee immoo nootii kana qofarratti hojjenna. Sanaafuu nootii OR jechuudha. So truth table isaa maal ta'a? A or B hojjenna then NOR jechuun not A or B jechuudha. NOR jechuun not A or B. Kanaafuu 0 or 0. ORiin yeroo kam waanii ta'a? Yoo waaniin jiraate. Waaniin tokko jiraannaan inputii keessa haayiin tokko jiraannaan outputiin keenya waanidha. Kanaaf 0. Kanaafuu 0 or 0 0 0 or 1 1 1 or 0 1 1 or 1 1. Isa kana maal gooti? Inverse NOR jechuun not A or 1 0 0 jechuudha. Ayyee tutoriyaaliin irra qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata ture. Isa ittaanu irratti chaaptarii 3ffaa understanding number system kan jedhu qabadhee amma isiniif dhiyaadhutti. Nagaan tura. YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatinaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa. Galatooma.